Akkam jirtan hordoftoota OGMC kun sagantaa keenna sagantaa imala jireenyaati. Sagantaan keenna imala jireenyaa har'aa imala dargaggoo tokko irratti xiyyeeffata. Dargaggoon keessummaa OGMC ta'ee dhiyaate kun baadiyyaa Oromiyaatti dhalatee guddate. Akkuma ijoollee baadiyyaa dhalatan kamiyyuu dargaggoon kunis maatii isaa bifa adda addaatiin gargaaraa kan guddate yommuu ta'u, umrii isaa ijoollummaattis mana barumsaa seenee mana barumsaa naannoo isaa argamutti erga hordofee booddee barsiisaa ta'es tajaajileera. Dargaggoon kun yeroo ammaa biyya Jarman magaalaa Frankfurt jiraata. Erga baadiyyaatti barsiisaa ta'ee hojjetaa ture booddee jireenya isaa fooyyeffachuudhaaf jalqaba kan imale gara Finfinneeti. Magaalaa Finfinnee keessattis waan hedduu carraaqii hedduu taasisaa turuu isaa dubbata. Sagantaan keenya imala jireenyaa har'aa immoo sochii inni ijoollummaa irraa kaasee hanga gara magaalaa Finfinnee dhufutti taasise kutaa tokkoffaa har'aa keessatti qabannee dhiyaanneerra. Turtii gaazexeessaa keenya Muhammad Ahmad wajjin taasise haala itti aanutti qindeessinee isinii dhiyeessinee jirra. Akkan hordoftan isin affeerra. Ani maqaan kiyya Gammadaan Nuuree Firoo jedhama. Bakki dhaloota koo duraan godina Baalee amma godina Arsii Lixaa aanaa Dodolaati. Ani ilma qotee bulaati. Baadiyyaa keessatti dhaladhe. Akkuma ilmi baadiyyaa ilmi Oromoo tokko baadiyyaa keessatti dhalatee guddatu akkasumatti guddadhe jechuudha. Bakki isaa bakka ani itti dhaladhe xiqqoo isii baay'ee fagoo waan ta'eef carraan barumsaa hin jiru. Manni barnootaa naannoo san hin jiru. Osoo mana barumsaa hin galin dura akkuma ijoolleen baadiyyaa keessa jiran maatii isaanii gargaaran horii tissan hooloti tissan galgala immoo yeroo jabbileen galtu jabbilee ittisanii akka hin oone godhan hundumaa irratti hirmaadhaa ture. Achumatti jechuun ijoollummaa ture jira. Garuu ijoollummaa kiyyatti akka carraa ta'ee mana barumsaa fagoodha. Karaa isaa gara kiiloomeetira 18 akkana fagaataa lukaan ijoollee faana deemee mana barumsaa seenee. Osoo mana barumsaa hin seenin dura mee bakka tikaatii fi gara mana barumsaa deemee sanitti haa deebinu. Baadiyyaa kana keessattuyyuu jireenyi baadiyyaa kunuyyuu xiqqoo garaagarummaa qaba. Bakka garitti qonna beekanii ijoolleen qottus jirti. Bakka garitti ammoo horii qofa bakka itti horsiisanii fi bakka waanuma xixiqqoo waan akka oddootti waa tolfatanii fa'atu jira. Naannawaa akkamii bakkeen ati guddatte kana keessaa hirmaannaan kee hoo maali? Naannawaa gaara lafa gaaraati lafa horiin itti misoomu bakka xoosinee itti bahu bakka re'ee fi hoolaan itti gabbatu bakka sangaan itti gabbatu gaara irra jechuun gaara Baalee hin beekama. Gaarri Baalee irratti hundinuu achi keessa waan baha. Kanaaf lafa gaaraati lafa baddaatti baay'ee qorraa bakka bareedaa bakka mijaa'aadha. Achuma keessatti yeroo ani guddadhaan qonni illee jira horii horsiisuun illee jira. Ani humni yeroo san mucaa xiqqaa waan ta'eef humna irratti bobba'u humna hin geenye. Garuu akka mucaan tokko maatii isaatiif waan gargaaruu qabu gahee ijoolleen godhuu qabdu ijoolleen baadiyyaa godhaa ture. Horii deebisuu jabbilee ittisuu hoolotii deebisuudha. Yeroo san keessatti hirmaadhe wariin addatti kophaa bahee tiksetti yemmuu ga'u mana barumsaa waan seeneef addatti hin goone. Garuu yemmuu mana barumsaatti galu karaa fagoo deemnee waan galluuf illee yeroo galtu san yerootti qabattee qo'achuuf sirra jiraata dorgommitu jira ijoollee san. Akkas yeroo achi dhuun immoo wanti suqunname hoo hin jiru achi keessa korboo aa'uu fakkeenyaaf hin taphattu ijoollee waliin yeroo dabarsite san korboo aataa adamoo akkatti adamoo adaman faana baataa warra dhadhoola naannoo keenya sanitti dhadhoola jedhama. Adamoon maqaa lachiinuu waamama. Bosona keessa deemtee waa ajjeesuu waa godhuudhaaf akka itti farda yaabbatan caffatti farda buusanii farda leenjisan. Ga'umsi namaayyuu akkamitti akka dhufuu danda'u akka maatiin nama barsiisu abbaan kiyya kana na barsiisaa ture akka haxxiyyaa ta'anii wa'anii waraanuu danda'an.
akka xiyyaa ta'anii waa darbatanii waan darbatan san yoo darbatte akka dha'uu dandeettu utuu wannan godhin jechuudha kana baratu. Maaliif kana nama barsiisan garuu? Kun aadaa kenna. Aadaan Oromoon ilma isaa qe'ee san irraa qabee yoo guddate qe'ee bulchuu akka danda'u yoo hin baratin sammuu hundumarratti akkamitti waa dabarsu afoolaan kan itti dabarsan gochaan kan itti dabarsantu jira. Afoolaan waa'ee seenaa itti himu kan gochaan immoo hariiroo jireenya isaa keessatti waan inni guddachuu qabu itti agarsiisaa akka godhu godhaati kan guddatan. Kiyya abbaan kiyya akkasitti na agarsiisaa ture natti himaa ture jechuudha. Farda akkamitti akka yaabbatan farda sangaa qabna. Farda sangaa inni qabu san anatu qaba. Fakkeenyaaf farda san namni biraa qabuu hin danda'u. Farda kan hoo akkaataa itti dhiyaattee farda san kasoomsite waa kennitee fi fakkeenyaaf boojii bishaanitti dhugdee yoo farda jala qabde guyyaa lamaa yoo itti kennite fardi sun hafuura kan kee beekaa shiwlata tole siin jedha. Yoo ati dhatto waan san beeku sitti dhufa qabdee gama isaa qabattee yaabbattee gama qofa irraa teettee farda yaabbadhee gara manaa geessa. Inni waan hin dagatamne jechuudha. Waan ati kenniteef nama dhiisitii bineensa yookaan beeladoota manaayyuu akka qaroomsitee gara kan keetti deemsistu si barsiisan akkana ta'a jedhan. Achirraa fudhanii ogummaan akka itti waa hojjetan waan baay'ee nama barsiisa. Maatii irraallee kan baratutu jira, mana barumsootaatti kan baratutu jira. Jireenya kan kee keessa garuu kan maatii fi hawaasa irraa baratutu caala. Amma sun hin dagatamu keessattuu ka ijoollummaatti maatii irraa baradhe sun hin dagatamu. Yeroo baay'ee achi waan waliin hin turiniif ka ijoollummaa irratti yeroo ijoollummaa san irratti haga waggaa sadarkaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessa maatii irraa fudhattu sun haga jireenya kan keetii si wajjin kan deemu jechuudha. Ansanitti waliin na hirmaachisaa waan ture hirmaannaan sun nafaan dhufe jechuudha. Achimmoo manni barumsaa mana bakka ani itti jiraadhu san hin jiru ijoollee wajjin Garambaamoo jedhama manni barumsaa nuti Garambaamoo jechuun aanaan Saboo keessa jira. Nuti aanaan Dodolaa keessa jirra. Achi deemnee lukaan baran. Karaa irratti yemmuu baran mana barumsaatii galu ijoollee irraa immoo hariiroo waliin daran. Akkamitti waan adamoo tanaaf ta'a waa walii darbattee godhuu dandeettu karaa irratti akka darbachaa turre hin yaadanna. Amma ijoollee walii bilbilu waan yeroo san goone walii yaadacheenne hin dagatamu waan gaariidha akkas godhaa turre. Ganama boroo subii baane galgala guyyaa guutuu deemaa oolle beelonna nyaanni guyyaa hin jiru kopheen hin jiru. Bu'aa baay'ee keessa darbarsinee baranne akka carraa ta'ee kutaa 3 kutaa 4 fi kutaa 5 uduma akkasii karaa san deemnu chaalenjii san keessa osoo deemnu bara tokko baradhe tarmiin darbite jette oo barumsaan cimte barsiisaa Taaddasaa nama jedhamtu jira kitaaba kutaa 4 yeroo kutaa 4tti darbinu ganna nuuf kenne ganna hoolotiitissaa ganni baay'ee cimaadha isa qo'achaa ture achiin booda immoo yeroo kutaa 4 ga'u kutaa 4 san keessatti already baay'ee waan dubbisaa turee fi fedhiidhaan jaalalaa waan barachuu qaba jedhee waan baradhuuf ijoollee faana waan deemuuf kutaa 5 illee walakkaa kutaa 4 illee walakkaa baradhe. Yeroo san achiin booda immoo erga mana barumsa sadarkaa tokkoffaa fixee ministirii kutaa 6tti fudhatan. Ministirii kutaa 6tti fudhadhee amma immoo kutaa 7tti darbee kutaa 7tti darbee Dodolaallee fagoodha Warqallee fagoodha jidduu keessa jirra lafa gaaraa irra jirra kamtu dhiyaata yoo akkam taana kan jedhu gara Warqaa san funee fira bira taa'ee kutaa 7 kutaa 8 achitti baradhe kutaa 7 8 achi Warqa erga baradheen booda immoo gara 9 immoo ministirii kutaa 8 fudhadhee gara 9 darbee kutaa 9 haga kutaa 12 Dodolatti baradhe. Mee osoo achi hin gahini yeroo amma naannoo keessan sani manni barumsaa waan hin jirreef ati waan fira qabduuf gara biraa deemtee bakka sanitti barattee jirta. Nama maraa aanjahee akkasi fira bira taa'anii barachuu danda'ani bakka manni barumsaa dhiyoo itti jiru sani waan sammeeti qabu. Lakki firan qabuun ta'ani fira rabbiin naa baase fira qabaadhee fira bira dhanne. Kun nu chaalenjiin guddaan nuusan ijoolleen achitti hafan. Kacarraa qaban amma fakkeenyaaf ani bakka itti dhaladhe sanitti manni barumsaa yeroo an kutaa 2 ga'e baname. Dhiisinaan jennaan hin dhiisu jedheetuma itti fufe. Kanuma fagoo san filadhe. Uduu achitti deebi'ee waggaa tokko duubatti hin deebi'u jedhe. Uduu deebi'ee hafe hin dhufu ture. Hin bahu ture. Warri yeroo san deebi'an hin bahan. Ni hafan. Fuudhanii ijoollee horatanii maatii horatanii amma qotee bulaa ta'anii hafaniin baay'een isaanii jechuudha. Ani deemee fira rabbiin namaa baasa. Maaliif namni kennaa fira bakka wayii yoo dhaqe fira baafata. Yoo magaala dhaqe fira baafata yoo akka bakka adda addaatti fira baafatu san bira mucaan kiyya barumsaan as gahee jira isin bira taa'ee naa haa baratu jedhee gaafata.
namni yeroo ammaa kan amma haala yeroo ammaa kan amma akka jiran beeku yeroo san tole waliin jedha sababa saniin tole naan jedhanii ani isaan bira taa'ee barumsa kaan immoo barsiisota amala gaarii yoo qabaatte amanamummaa yoo waan gootu keessa qabaatte barsiisota bira taa'etti barsiisota illee ergamaa akkasitti baran ijoolleen muraas gara lafa gaaraa irraa garas gadi bu'an sababa saniin baran baay'een isaanii immoo sadarkaa kutaa torbatti darbanii hin hafan bakka dhaqanii baratan waan hin qabne ijoollee muraas lakkoofsa ijoolleen sun martinuu sadarkaa gaarii irra gahanii jiran yeroo amma achi booda namni baay'ee kasaare nuti warra jalqabaa yeroo san naannoo sun ijoollee naannoo san keessatti deemanii baratan keessaa jechuudha. Achi gara dodolaalee dhufu rakkoo akkasiitu nuqunnama. Eessa teettee fira ammallee xiqqoosi naannoo sanitti manni barumsaa maaliif ijaaramuu dhabe? Tokko fagoodha. Magaan marraa akkuma godinaatittuu akkuma hundaatittuu carraan manneen barnootaa ittiin babadhattu hin jiru. Carraan beekamu ka'a yookaan kun haala bulchiinsa yeroo san mootummaan biyya sanii akkatti biyya bulchu ka'a. Barumsa hundaan ga'uuf namni hunda carraa barnootaa haa argatuuf kan jedhu irratti hin jiru. Rakkoo. Gahuyyuu manni barumsaa jiraate immoo wanni barsiisa tokko qofa ramadama. Fakkeenyaaf ijoollee baay'ee barsiisa tokko barsiisota lama. Gahaa miti barsiisonni sun iyyuu warra muuxannoo hin qabne yookaan akkuma eebbifamanii bahaniin achi ramadama lafa riimootii waan ta'eef carramachuu yoo ati gangalattee keessaa ciccitee keessaa hin bahin hin hafsa jechuudha sisteemuma biyyaa santu akkasi. Hayyee gara dodolaa dhufan immoo kutaa sagalitti. Kutaa sagalii fi 12 achitti baradhee achi keessas chaalenjiitu jira akkuma sin jedhe amala qabaachuu nama walii galuu nama haala adda addaa keessatti. Fira adda addaa baafattee carraa adda addaa immoo ani akkamitti maal godhee yoo jireenya kiyya fooyyessuu danda'a kan jedhu ijoollummaa irratti yaadaa ture. Chaalenjii achi karaa irra na mudatu irraa ka achitti duusitti nimin bira darbe keessa qorri yeroo keessattuu ji'a onkololeessaa keessa qorri gadi bu'aa lafti cabbii fakkaata ganama kash jedha luka nama cabsa qeensa nama mura carqii lukatti hidhannee hiriyaa kiyya hajji jedhama ammallee mana barumsaa dodola high school barsiisaa high schoolitiinis waliin obboleeyyuma innillee maqaa hajjinuudha jedhama anillee gammadanuudha jedhama garuu abboonni keenyallee hiriyaadha maqaan keenya obboleeyyumatti fakkaan akka carqii lukaa hidhannee deemu kana hin dagadhu jireenya keessa mana barumsaa kutaa haga kutaa 5 kutaa 6tti darbinu sanitti kopheen hin jiru kopheen godhan kanaaf wanni barumsaa kun wanni namatti mi'aawu bu'aan barumsaa kun wanni namatti mi'aawu namni yoo barate malee akka nama hin darbine kan nama goosisu isa kana jechuudha. Mi'aa isaallee rakkoo keessa darbinee waan dhufneef. Dodola keessatti rakkoo akkasiitu nuqunnamaa ture rakkoo san immoo mala adda addaatiin jalaa bahee erga maatirikii fudhadhee akka carraa ta'ee maatirikichaan milkaa'uu hin dandeenye dhaabbata leenjisa barsiisota roobee seene. Akkuma fixeen jechuudha odoon turiin fireeshman ta'ee seene yoo seenu nama waggaa 18 akkan. Waggaa tokko achi leenji'ee barsiisummaadhaan yommuu leenji'u amma achitti immoo taa'ee waa laala. Maal godhuu qaba? Yoo carraan yuunivarsiitii seenuudhaaf qophaa'aa ture naan milkoofne asitti garuu akkamitti deebi'ee barumsa kiyya ofiitti barachuu danda'a kan jedhu yaale saniin immoo yeroo ani achi seenusa afaan oromootis baachii sadaffaadha. Afaan oromootiin warri leenji'an oromoon oromiyaa keessatti afaan oromootiin barsiisuudhaan waan magaalatti na hambisee barumsa kiyya akka itti carraa bakka ifaan jirutti hafee ittiin barachuu danda'u godhuun narra kan jedhu barumsi meeshaalee gargaarsa barnootaatiin hin deeggaramne lubbuu hin qabu kan jedhu egzibishinii qopheesse. Ogummaa adda addaati ogummaa gaariitti dabalee wantoota adda addaa hojjedhee mucaa xiqqaadha yoo barsiisota birree akkuma urmi hojjaan kiyya baay'ee gabaabaa waan tureef namoonni akka barsiisaa kaadhimamaa barsiisaatti illee nan laalanii ofiin dhiyeessanii yoo godhanii ani garuu dubbiin dubbisamuuti malee dubbiin qaama furdinnaati miti isaan bira dhaqee na gargaaran namoota barsiisota gaarii baay'eetu na gargaarantu jira haala naa mijeessa waan an hojjedhu itti agarsiise gaafa eebbaa dalagaan na agarsiisan achirratti immoo achitti carraa magaalatti hafuu danda'u argadhe magaala roobeetitti hafuu danda'u achitti akka hojjechuu danda'u jechuudha. Yeroo eebbifamnee jenna namni martinuu gobba dhaqee carraa baasee hojjedhe aanaa sinaanaatiin shoo kan jedhamu magaala roobeetanii fi
aanaa dodolaaf goobaa nama waggaa 15 guute qofatutti ramadama malee galuu hin danda'amu magaalaa gugurtaa bakka beekamu mijata dodolallee mijataadha Sinaanaa Diinshoollee mijataadha gooballee mijataadha kaaniin immoo agam wonnaatiin ramadamta akka carraata inde kun fagoo deemu qabda ka barsiisaadha bakka itti si ramadame dirqama qabda saba kee barsiisuu qabda kana waadaa seentee barsiisaa taanaan kan waggaa tokko san keessa intensively waggaa afuritti kan barsiisii barattutti barata baay'ee akka gaariitti si barsiisan barsiisonni yeroo san si barsiisan hin beeku amma wanni akkasii jiraachuu isaanii sirriitti baratta kaa'oo barnootaatiin saba gargaaru uummata barsiisuu ijoollee warra barate uduu hin baratin si barsiisuu qabda waan ta'eef sirriitti deemtee barachiifta bakka itti sila badan dhaquun dirqama qabda san fudhadhee bahe garuu waan dabalataa yoo hojjatte wanni dabalataa sun immoo si gargaarte kan jedhu ani san maladhe taa'ee jechuudha waa ufafuutti ilaaluun sirra jiraata kaleessa laalta hadha waan keessa jirtu laalta ufafuun ilaalta jechuudha amma ani waan ufafuutti akkamitti barumsa kiyya ufafuutti itti fufee barachuu danda'a kan jedhu san ilaale yoo san caala bu'aa buusuu danda'a kan jedhullee waliin cinaa laala namni yoo barate woo dabale waa dabala bu'aan illee dabala achi gooba dhadheen exhibitionaan qopheessan suuraa adda addaa kaasee dhaqee tura nama carraa baasuudhaaf kunoo na gargaarsa naaf kennamee jira asirratti agarsiisa waraqaa isaan gaafa san naaf kennan na agarsiisan gaafa eebba kiyya kaayee waggaa 25 nasitti kun ragaadhaaf kaayee asuma jira kun asirratti bulchaa godina Baalee obbo Guuttataa Baqqalaa jedhama eebbaaf dhufee jira exhibitioniin qopheessisanii irra dhufee ilaale baay'ee waan babbareeda ture mee yaadannoo waatti sitti dhagamee na barreessii jedheen kana badhaasa achuma naa kennanii chaappaa isaa rukutanii dhaabbatachaa gaafa san achi naa kennanii turanii isuma san harka qabadhee ture itti himnaan asitti kuno gara fuulduratti gargaaramuu haa qabanii kan jedhu naa barreesse waasitti farooyititu sitti hima yoo waan tokko godhachuudha inni kana naa barreesse isii sana qabadhee amma waan ani hojjedhe kanallee qabee itti gaafatama godina qajeelcha barnoota godina Baalee jira obbo Girmaa jedhama namichi bira dhaqee dubbise carraan akkasii jira bakka itti waan kana pedagoojii kana godhee handhuura gabbina barnootaa keessatti waan kana guddisuu danda'u isin gargaaruu danda'u jennaan waan fakkii kaaftee fi badee asinaan jedhe fakkii kaasuun aadaa hin tuffatama yeroo akka gummaa kana namni yoo waa dabalataa hojjate hojii harkaa beekaa jedhan aadaa akkasiitu jira hin tuffata namni waa akka taa beeku jechuudha garuu waan kabajamaadha wanni akkasii kun isaan hin tuffatan jennaan rakkoon qabu eessayyuu na haa ramadan eessayyuu jedhee murteessa inni diide jechuudha carraa sanatti fayyadamee akkas godha jennaan akka carraa kaase Sinaanaa Diinshoo nagaye carraa hiree gaarii qabaachuun gaariidha hin gammadeen achuma isumaaf hoggammade Sinaanaa Diinshoo nagahuu isaa tokko bakka amma itti baradhee waan an godhe kanallee namni baay'een beeku argani amma namni baay'een argeera achitti illee jira hiree dhuftee waan ani yaade san naa milkaa'e kan jedhu argate gammadee sanatti amma gaafa gammadee achi gadi dhufu Sinaana dhaqee gara maatii galee achi deebi'u carraa nagahee amma roobee barsiisaa ta'ee Sinaanatti bakka fagootti yoo ta'e Sinaanaan kun modhiyoodha naannoo Diinshoon illee dabalatee naannoo san dabalatee fagoon qabu relatively bakka mijaa kanaaf namni barsiisaan naannoo san irra ramadamu waggaa 15 malee magaalaa gurguddaa galuu hin dandeettu kan jedhanu achi geennaan warri waajjira barnoota aanaa na didan baadiyyaa siinaan jedhan isaanis baadiyyaa deemtee hojjettu malee badinaan jedhan ani immoo akka carraa ta'ee barsiisaa kiyya dodolan na barsiisu jira inni immoo achitti itti gaafatamaa waajjira barnoota aanaa ture jijjiirame achi inni maal naan jedhe amma carraa gaarii argatte ani bakka tokko ati akka galtu si gargaaraa si gorsa Sinaanaa qonna huursoo kan jedhamutu jira bakka mijataadha warra riisarchii adda addaa gaggeessu achi jira ijoolleen isaanii nama afaan Oromoo barsiisu hin jiru barsiisota afaan Oromoo dura barsiisotatu jira achitti uduu ramadamte qo'achuuf illee sii ta'a waa hunda godhuuf illee sii ta'a achi ramadamii naan jedhee na gorsa barsiisaa maaliif galata kana si ooluu barbaade barsiisaa kiyya illee dura achi dodolatti illee na barsiiseera asitti illee na barsiiseera hojii kiyya kanallee argee jira akka ati guddattuuf akka ati immoo akka ani immoo achitti hafuun barbaade hin beeka ture potentialii ana keessa jiru beeka ture kanaaf inni akka kana na gorse inni
yoo akkana goote karaa kanaan baay'ee sii ta'a naan jedhe waan inni naan jedhu fudhadhe inni amma godina jijjiirame bakka girmaa san inni bu'ee amma achumattu yoo san inni bu'ee hin jiru achi kana akkana carraa akkana nagahee maal godha jedhee gaafadhe inni as ture jalqaba yeroo an leenjuu inni achi ture yeroo san bakka siga waan hin beekne akkanumaa wal dubbifta waan ta'e barsiisota hundumaayyuu kabaja qabna barsiisota yeroo san nu barsiisan barsiisota gaggaarii baay'ee isaanii maqaa dha'uu hin danda'u achi tole jedhee achi dhaquudhaaf qophaa'ee meeshaa fidadhee taataa fi algaa xiqqoo isii qabadhee tani wanna jettu san fudhadhee deemuudhaa fi gaafa makiinaan garas deemu kiiloomeetira 7 fagaata karaa irraa achi seenuudhaaf yoo makiinaa isaaniitiin hin deemuu hin dandeettu beellamadhee warra waliin deemu dhufee makiina Toyota jedhamti gabbina 2 qabdi kan duubaa san keessa taa'e deemu isaanii wajjin barsiisaa amma dhagee jechuudha karaarra gahanii namoonni isaanii dhufan istaafiin dhufnan maamush buyyaa sirraa naan jedhe namichi maamush bura dinnaa raazii koo halaala taqamta naan jedhe akkama naan jedhe ani barsiisaadha ijoollee isaanii barsiisuu deema akkamitti maamush naan jedha naa galuu dide sammuun naa fudhachuu dide okay namoonni kun furdinatti amanan malee sammuutti waan amananatti fakkaatu jedhe okay jedhe omaan jenne maaliif ka isaaniiti an deemuun narra jiraata dhaqe bu'eetii duuba taa'ee kophaa kiyya qorri gundoo keessa na cufaa qorra hin bubbisa yeroo san jechuudha yeroo fulbaana deeme achi geenne achi barsiisaa haaraatu nu dhufaa afaan oromootiin nu dhufa jedhanii baay'ee gammadanii warri achi jiran mana keessummaa naaf qopheessanii manni keessummaa sun baay'ee akkuma kunoo mana biyya kanaa fakkaata hoteela gaarii fakkaata kan keessummoonni adda addaa riisarchoonni adda addaa biyya alaa biyyoota adda addaa dhufan keessa bulan waan ta'eef bakki isaa mijataadha achi halkan 3 bule keessummaa ta'ee jechuudha halkan 3 bulee achi dhufnaan amma warra mana nama ramadan bira dhaqe mana nama ramadan san bira dhaqe mana akkanaa kennan jechuudha hoo dhaqu mana sadarkaa ramadan warra maasterii qabu warra doktoroota ta'an maasterii ta'anii achimoo doktoroota ta'an achiin booda immoo warra digirii qaban warra diploomaa qaban warra makiinaa konkolaataa shufeerotaa fi barsiisota ganda daa jedhanitti kennanii sadarkaa qabu kan kennan jechuudha gandi sun ganda hiyyeessaa achuma keessa sadarkaadhaan ijaaraniiran okay jedhee achi dhaqu ganda hiyyeessaa san barsiisaa waggaa gara 12 barsiiseeru masfiin jedhama maqaan isaa wajjin kutaa xiqqoodha isaayyuu hin geettu qaraayyuu gola ciisicha keessa kaateera balbala irratti kaane siree kaane asitti inni illee nadide akkasitti akka ani bira ramadamu hin barbaanne isiin hin geettu inni dhugaa isan komadhu achi nu ramadan ani deebi'ee ilaalee manuma deebi'ee meeshaa lafa bakkuma san giddiidhaan dirqama waan ta'eef fudhatee achuma lafa godhee deebi'ee namicha bira dhaqee jennaan namichi ani mana akkasiisan keessan seenu tokko jalqabumaayyuu mana sadarkaan kaa'uun keessan dogoggoraa jedheen lama ani barsiisaadha kabaja naan kennine karaa irratti akkas na gootani lammata asitti immoo mana ganda du'aatti na galchitani ani barsiisaadha barsiisaan kabaja qaba baadiyaa dhaqee firoota kiyya biraa hoo dhaqee ummata kiyya biraa hoo dhaqee harreetti yookaan gaangeetti yookaan fardatti meeshaa naaf yaanii manuma isaan jiraatan aadaa isaan jiraatan keessatti mana isaan qaban sani isa fakkaadha isaa wajjin jiraadha isaan ijoollee isaanii barsiisaa kabaja qaba barsiisaan kabaja isin muduu barsiisaa isin barsiisin asi digirii qabatte doktora taate maalii taate akkamitti kabaja barsiisaa dhabdee barsiisaa ganda dii keessa galchitaa jedhe gaafii guddaatti kaase kun nama akkamii nutti fidan kaadiree naan jedhe namicha mormii eegalteetillee takkatti madaqee mirga kun mirga bakka geette hundaan mirga kan kee kabachiifatu utuu isan kabachiiftu mirga namaa kabachiisuuf hin deemin kee kabachiifattu malee tokko isa san mirga geedhee gaafate kanaafi lammaffaa immoo barsiisaa santu isayyuu doktora isa godhe isan beeku waan ta'eef kabaja hoo hin qabaanne maal si godhi bakka adda addaa dhufa kun akka nu ergi an kaadiree miti ani barsiisaadha kaawwa barsiisuun maatiin dhufe ijoollee kan keenyu barsiisuu hin dandeettu anuun si barsiisuu dhufe afaan hin beekani namni barsiisuu hin jiru kanaaf kana godhuu sirra jiraata an dirqama kiyya hin baha jedhe gurbaa warquu jimaa jedhama amma doktora jedhama doktora ta'eera biyya kana ture achiin amma jira galata isaa guddaa himaa kootu na bira naan jedhe dargaggeessa mucaadha yoo san mana isaa inni kutaa 3 moo akkana qabaa kutaa kana na bira ciisi haga haalli si mijatuun naan jedhe isa bira ciisee an dirqama kiyya bahuun narra jiraata daree dhuunfaa namaaf kennan yeroo san barasan namni tokko barsiisaan tokko ijoollee haga kutaa 4 isuma barsiisa daree dhuunfaa sanaaf kenninaan
karoora barnootaa baasee ka hundaatu barnoota hundaa baasee waan irraa eegamu waan bare isa hojii irratti oolchuun irra jiraata. Meeshaalee deeggarsa barnootaan kan barbaachisu qopheesse hundumaa qodhee isa mijeeffadhee ijoollee barsiisuu eega ijoollee maachi keessa jedhu. Amma sammuu namoota kanaa jijjiiruun irra jiraata jedhe. Yeroo dargaggummaa akka barbaadde dubbatta akka barbaadde goota waan ta'e. Amma san godhe amma mala taa'ee asii deemuun irra jiraata kan jedhu murteesse. Mana sana. Maalifi waan kan kee waan hin ta'ini waan ati ijaarte waan ta'e waan sabaa waan ta'in akka ormaatitti ilaale bakka sana hin jibbe. Ijoollee kana garuu gatuun irra hin jiraatu jedhee achi ture akka carraa ta'ee erga barsiisaan kiyya gara godinaa dhaqee nama Tulluu Maxxansaa jedhamu aanaa Nansaboo irraa asitti jijjiiran gara Roobetti magaalaa Sinaan Adiinshootti hin dhagaye. Ammallee rabbi na gargaaruuf akka carraa ta'ee itti gaafatamaan qonna huursoo sun jechuun riisarchii sun gara biyya Meeksikoo deemnaan amma hiriyyaan kun warquun kun bakka bu'aa ta'e. Achi keessa makiinaan baatee achi Goobbaaf Roobe dhaquu hin dandeettu. Warra barsiisonni already sadarkaan qabanii amiin jedhanii kana fudhataniiran. Kan daba itti jige kana fudhataniiranii hin dhaquu hin danda'anii amma hiriyyaa kiyya mana tokko dhufnaa waliin gonna goonaa. Amma gaafa inni ta'e san namoonni gaafa Roobeef deeman deemuu qabaa. Achi dhaqee waajjira barnoota sanitti dhimma kana gabaasuu qabaa jennaan na eeyyame. Na eeyyame isa wajjin jara isa wajjin amma dhaqee Tulluu Maxxansaa bira gahee dippiloomaasii sirriitti akkatti nama haasofsiifadhee wanta godhadhu. Waggaa san keessa waa walii qabadheera namoota baay'ee adda addaa bifa adda addaa wajjin tura waan tureefi dubbisee itti himee ani akkana hojjadhee bakka adda addaa ramadamee waan akkasii godhee bakka kana na ramadanii bakki sun naan mijoomne ani achi hin barbaadu bakka biraatitti na ramadaa jedheen. Jennaan maarii rakkoon qabu gurbaan tokko OPDOdha. Na dhalata naannoo saniiti achi dhaquu barbaada qaraa himataa ture fireeshii achi galchitanii jedhanii waa itti iyyaa turan warra waajjiraatti achi kana dhagayeera waan dhufe fireeshii achi galchitanii nu dhooggattanii maali si akkana gootanii maali jedhana turan. Jennaan lakki ani barbaade kootto isa ramade isa fuudhee Tulluun isatti itti ramade. Inni torbee akkatti dunga'ee dhufe daree dhuunfaa an qabu san isatti kennee firii ta'e. Amma ramachiifadhu utuun beeku daarektarri hin beeku eenyu hin beeku jechuudha. Tulluun nama achi namni ramadee jarrillee hin beekani karaa saniin namichi hin dhufe inni daree dhuunfaa hin fuudhe ani immoo barsiisuma irraa firii ta'e amma peedaagojii keessa handhuura barnoota gabbisa barnoota keessa gargaaruudhaaf akka ta'utti isin gargaara kutaa hunduma keessattuu kan jedhu dhufe. Mana ammallee warquma bira jira waa'ee deebii manaa naan deebine soo kanaafu maal godhuun irra jiraata asii bahuuf already fixadhee amma mirgi na qabu hin jiru kan na adabu hin jiru mindaa waa hundumaafuu already fixeeraan ramaddiin qabu jechuudha jedhe uf akkasitti uf jeebisee amma dubbii tana dha'uudhaaf godina geessuun irra jiraata jedhee tuqe godina. Ammallee itti gaafatamaan godinichaa kan ta'e kan dhufe barsiisaa ammallee Dodola nu barsiisa Abarraa eenyu caalaatti jedhama. Achi na beekaa waliin dubbanne maal goote gurbaanaan jedhe maal taate gurbaanaan jedhe barsiisaa kiyya waan ta'eef achi na beekaa akkasuma na jedha maal taate gurbaanaan akka barsiisota warra kaanii isin wal jedhanii wanni jedhan akkuma ilmaatiitti jechuudha kana ittiin kanaaf dhufuu qabdaa bakka sanii ati Obbo Tulluun illee sinaanaa san dhufuu qabdanii jedheen. Maaliif jenna barsiisaan akka namatti hin ilaalu bakka akka namatti nama ilaaleen nama ramaduun gaarii miti mirguma barsiisotaatiif isin dhufuu qabdanii jedheen. Tole amma akkamii dhufnanii jennaan makiinaa isinii ramachiisaa jedhe. Hiriyyaa kiyya waan ta'eef dhufee makiinaa ramachiisee gobba dhadhee makiinaa saniin Tulluu Maxxansaa fi barsiisa kana godinatti gaafatamaa lama ta'anii dhufan. Makiinaa isaa ramachiisee. Makiinaa warqoon kun kan qonna huursoo kan riisarchii hoo achi jiraami man bee jarman makana wannichi akkatti bareedu akkuma naannoon sun adda akka agaarfaa qonni sun bakki sunniin bakka addaati bakka sirrii wanni martuu guutamaadha mijataa. Bakki ramaddiin silaa sirrima bakka waatti namni baratee waan guddaa godhu na ramadan. Achi itti himee kunoo jedheen jalqabumarraa jalqabee akkaataa namoonni waan irratti hin argatin goote dubbii waa beekuun gaariidha karaa isaa ijoollummallee taatu dargaggummaan illee akkan si dhufda achi keessatti akka ittiin jifattu godhudha. Jalqabuma dhaqee mana daatitti hime sadarkaan kenneef itti hime sirriitti tokko sadarkaa maasteriitu jira PhDtu jira digiriitu jira dippiloomaatu jira ganda daa fi gandi daa immoo ganda shufeerotaa fi barsiisotaa jenne.
kan kana fide barsiisaadha ati barsiisa isin barsiisaa miti ani barsiisa kiyya miti si kabaja yoo isin kennin eenyu jedheen amma amansiisa achumatti jara fixe hafaadha guute jara achi ganda itti agarsiise kanan bulinaan jedhani an kanan bulu baadiyaa yoo deene asii gad harreedhaan naafe'anii fardaan naafe'anii isaan bira ta'ee achi faggaadhee aanan naa kennanii nuullee yeroo ijoollee turre aanan barsiisotaaf innee qoraan illee nu ramadanii finnee fi barsiisaa jaalannee sammuu irratti baannee isaan illee nu barsiisanii sadarkaa kanaan nu gan kana barbaadan malee erga barsiisaa ta'e barsiisaa kabajaa ta'uu barbaada malee barsiisaa salphinaa ganda salphinaa dhaqu kanaafi ani biiroo barnoota oo isin diddan biiroo barnoota Oromiyaa deema qaatti jedheetuma boru ganama jedhee isin fixe jedhem aanarraa fixe godina isin fide dinnaan achi deemaa yoo achiin booda gonguma isin dhiisaa rakkoon qabu jedhee naannoo ijoolleedha. Kutaa tokko deebi'ee baradhee ulee danda'a wala deemee deebi'ee qote ramadan duuba. Qoy sitti maa jira mataa deemaa dubbiidha. Maannaan jedhanii asiin dhufanii barsiisota waliin nu qabanii gammada asitti ramatu wanna psychological war nutti fidde jedhe namichi ka'e. Kun barsiisaan tokko. Maal isin godhe mee gammadaan eessa rakkoo inni isin irra fideen fidaa jenna hin didee kana didee waa balle hin balleessin already anarra rakkoon hin argamu. Inni mirga ofiitiif mormatee akka keessan mirga isaatii mormadhaa ganda daa keessa teettanii maaliif maqaa keessan balleessitan jedhe tulluu maxxansaa itti qoose nama qoosaa wayiitiin qoosa jaarsi gammadaan isaan wajjin qabatee gara roobee deebe didee achi bakka hin deebee na ramadaa jedhee amma magaala roobeeti carraan kiyya asii amma xalahaa kanatti agarsiise kun hin didan ammallee yeroo 4 moo 5 ta'anii koree gaafa tokko arani koreen dhufte waraqaa asbaasaa jedhan kan isaanii asbaasaa jennaan guddinalleen argattu yoo barsiisaa taatellee akkanan taatu yoo maallee taatellee akkanan taatu naan jedhan deebi'ee eenyu maqaa isaatii itti gaafatamaa barsiisota godinaati achi dhufee jira waliin dhufa ani boru du'at adda jalan dunuunfadhu wani boru waan boruuti amma amma ka jiraa jiru kanaaf qarraatiif arruma godhu irra isin irra jiraataa jedhe hindidan aanlee hindidee gaarri baalee gaafa gubatu sanbata xiqqaadha dhaamsuudhaaf namni deema gara baalee amma maaltu narra jiraataa dirqama dhaqee warra godinatti himachuudha sadarkaa takkatti naafiyam godina himachuu narra jiraataa himadhee deemuudhaaf already murteesseeraan achuma aana biyyuma sanii bahuudhaaf yoo achi dhaqu guttataan faati tajaajila nama jedhamu faatu jira gaaraa yoo galan karaarraa arganii na beekanii maal taatee naan jedhan rakkoo akkanatti na qunnamee si dubbisuu barbaada jennaan dubbisu kootu naan jedhee faana fudhateen faana seenee itti hime nama tokko nama gaarii wayiitu jira maqaa isaanii hin dagadhee yaa oduu dhagaanii natti tola xalaa barreessii fi haaramadanii kan jedhu amma jennaan namicha afaan Oromoon beeku barreeffadhuuti ansi teachersi godhe inni si amalatteessu naan jedhe taa'ee nama kana sitti barbaanna ogummaa isaatti adda addaatiif waa hojjetu naannoo kanatti akka magaala kana keessatti ramaddan jedhe kan jedhu barreesse xalaa guuttata bakka akka itti godhutti goosisee qabadhee dhaqee ganama tulluu maxxansaa ka qara akkasiin na godhee nama jirsuun waraqaa biinte kana jennaan isin ajajamtu alaqaan keessa waan sin jedhan ajajamtu jenna isin alaqaan keessa waan isin jedha ajajamaan jiru eenyu alaqaa kiyyaa jedheedhaan akkanuma jedhee akka afaanuma amaariffaatiin akkana jedhee hin ajajamtani amma hin sodaatan already dirqamatanii mana barumsaa zeebala odaaroobe jedhama haa iskuulii duuba jira haaraa achitti ramadan cinna ramadanii ana maal godhuun narra jiraata amma maqaa adda addaan karaa fresh jedhanii baay'ee walitti ka'aa turanii kun adda addaa jedhanii faraqaa lama waaree boodaaf ka ganamaallee uf ramadee barsiisaa ture ijoollee illee adda addaa godhee an diqqaan achi keessaa hundumaa namni bartee fresh gurbaa boota jedhanii hundi mucaa jedhan ijoolleen gargansi ilaalan garuu barsiisonni achi keessa nama gara 26 jaalatan performaansii illee olaanaa fida hojii adda addaa keessa baay'ee hojjedha walaloo baay'ee barreessa ture walaloo barreessuun keessa takkatti si jedhume achi keessa achitti yaa ummata roobee baay'ee dheewattanii dhugaa bishaan shaayyaa yoomiif kaawwattan jennaan gurbaan ummata nutti kaase jedhan gaafa sani dhoqqetu jira bishaan shaayyaa dheebuutu jira mi'oo gaasaraa irraa galuudhaaf hin qotanii yeroo hundaa rakkisan turan reediyoo roobee baalee tokkotu jira achi roobee gobba jira achitti waa barreessee ergaafii ture
dhaqeellee godhee ture akkas godhaanii ture. Kanammoo dirree Sheeka Huseen achi dhaqii barii achumaan daawwadhu holqa soofu marii Oromoo walgahii burqaa haa warabu lafa seenaa irraa kan madda walaabu kan waa akkasii kana jettaa sagaleedhaan jettaa namoonni yoo kana dhaga'ee gurbaa jedhanii si eebbisan warri baalee kun yoo nama eebbisanii lafa takkallee akkana gadi hin buutu. Baay'ee isaan jaaladha jaarsolfa al ta'u gariin fa maalii fi adeemi dalloo bannaa laalii baddaa harannaa kan keessaa burqu dammaa jetta. Dhuguma dammi burqu gaaraatti itti dhalatte san keessaa kanan jira maa damma yoo gaara keessaa fuutu kan keessaa burqu dammi jedha damma san keessaa itti himta waan lafti kee qabdu. Oromiyaan haadhati rakkoo baasuus si fadhiya ormaa badhoo caaltuu biyyaa tajaajiltuu haadha hundaa ittichituu madda guddaa itti haa bobbaanu guddisuuf fala haa barbaannu gabbisuuf dorrobdee dhaluu geettee kan misoomsu barbaadde yeroo dheeraaf dhabdee haftee gammadi Oromiyaa ijoolleen keessii dhalatte maaliif warra afaan Oromootiin barsiisu. Barsiisonni dhuftee ijoollee kan kee baadiyyaa keessa deemtee si barsiisuu dhufte kan jedhu ture. Warri kun gara biraatti hiikkataa kana jibbuutu jira baay'ee si rakkisan. Si rakkisanillee hin jedhu. Maal jettee garuu san? An kan jedhuuf namni konshasii namaa jijjiiruudhaaf yeroo zamana adda addaan jiru walgahii adda addaatitti yoo dhufu kana godhan. Jechuun afaan Oromoo yoo san eegalaa. Afaan Oromoo yoo san eegalaa jira barsiisuu afaan Oromootiin jirraa barsiisaa baachii sadaffaadhaa warri kun arfaffaan seenee jira waliin geenne. Haayiskuuliyyuu nama tokkotti dhufaa sunuu wannan taane jechuudha. Kanaaf bakka adda addaatti waajjira keessatti afaan Oromootiin karoora baasuu gargaarta qubee sirriitti barsiisuu kana jechuudha. Amma akkasuma duugaan waggaa takkatti achi barsiise gaan ammoo warri yeroo sani Girmaa Tulluu jedhama namni itti gaafatamaa adda bilisummaa wannaa ture OPDO ture biirootti nawaame miseensa koo ta'ii naan jedhe. Aannan hin ta'uu jedheen ani mucaa taa'imaa barachuun barbaada miseensan ta'uu jennaan ganna ramaddii bara itti aanu ramaddii san irratti maal godhanii magaalaa Roobeetii warra miseensa isaanii ta'an warra isaanii wajjin dhufne ari'an. Ani karaa fireshiidhaa mirgan qabu warri ari'an miseensa ta'uu dhaabattee onna jennaan nu ariinaan beesan ramadan aanaa Sinaanaa Diinshoo mana barumsa karaa irra jira gaara sun sibii saayilaa addi isaati kuma sadii garan baadiimaa bakka jedhamu Ramatan. Achi yoo qorraa amma yoo laan dhagahee jira rooba irraa baatee waggaa tokko achi hojjattee wantoota adda addaa biiroo waldaa misooma Oromiyaa fa'a akkan waan baay'ee godhaa ture achitti amma achi dhannaan barsiisaa tokkotu jira Roobaa Gafarsoo jedhan. Yaa Roobaa Gafarsoo Diinshoo irraa bitee si fida qorsoo akkasumalee namaan mi'ooftu qabsoon dhufaa jiran jedhee torbe tokko dhalama akkasuma jedhee barreessee barsiisotatti erge. Namummaan kun nama akkamiiti akkanan na barreessu jedhee na eegaa ture inni. Yoo achi dhufu qorra yeroo fulbaanaa irra jechuudha. Yeroo onkololeessaa qorruma akka yeroo ijoollummaa arguusanii ballafti isaa cabbiin isaa kan amma biyya kanaa fakkaata yeroo ganna qorra akka malee. Yeroo saniin qorra amma maal bosonni waan ciramee manta fakkaata hoggaan xura. Hin dandeenye qorra. Leesan bilanii nuuf kennan ijoolleen nama 3 moo 4 dhufa. Dinnichi kakka kana gahu kan qorsoo yeroo sangaaranii practically achi argan namoota jaarsolee hin gammadan namoonni illee nama afaan Oromooti waa barsiisu dhufuu isaa warra akkasiillee jee uummanni hin gammadee achi hin dhufne yoo dhannu manni jiru mana durri waajjira wayiitti faadatanii achi keessatti lafa mana san keessa lafa gadi qonne barsiisaa tokko wajjin Masfiin jedhama barsiisichi. Lafa qonnee bal'inee gadi dhiyeessine achi keessatti immoo citaan baay'ee baay'ee lafarra haamne itti afannee gubbaa irraa immoo kana saatoo kana kukkunnee mana keessa mukukkulle akka goone lafuma san keessa goonu miila kanan qorri guyyaa tokko dungayin boona qotachuun amma qorrarraa dandamachuudhaaf oon qorra hin dandeenye already tokko itti qophoofsan jirtu meeshaa uffana hin bitanne namni akkasiin jedhan jiru nama adaman achi ergan yookaan ijoollee isaanii warra achi dhalate qofatu danda'a. Ijoollee naannoo gaara san dhalate qofa hin danda'ani achi jiran ijoolleen sun. Namni biraa immoo namni lafa gara achi akkasiisanii den yoo achi dhaqe adabbiidha isaan miseensa waan hin taane hin adaban. Ani hin dide already hin barbaadu. Warra barreessan uffatan bitanne maaltu qophii magaalaa keessaa itti barsiisaa akkasitti dhufa kan jedhee yaadeen jiru kaa. Achi yoo dhaqetti ani hirmanne ogummaa kiyyaan baradhee ufan fuutu gara barachuu barbaade malee. Achi akkasuma goonaan qorina qabe warri naannoo san baay'ee eegutu jira soda ture yeroo martuu sodaata warri hoomaa waraanaa naannoo san jiru warra makiinaa Finfinneerraa dhufa guddaa san
dirqamsiisanii dhaabanii gurbaa kana wajjin gara roobee na ergan horiitii namni cinaan tokko hojjetu ture. Roobee mana doktora hodha kun doktora Zakariyaa nama jedhamutu jira. Buufata fayyaa roobeetitti akka hin gargaarre kan jedhu xalaa itti barreessan. Yaa akka hin gargaarre jira hin jiran namoonni sunni. Achi namichi na gargaaruu hin dandeenye garuu namoonni biraa na gargaaran warra achi ture na gargaaran akka achi barsiisuun beekanii akka wanna nama baay'ee wal baradhee ture. Isaan na gargaaranii hin fayyee hin ture hin deebi'u jedhee. Kasitiin achitti yeroo san barasan yeroo birrii tokkoon buddeena 5 bitatta. Biyya quuftuu hanga ammaa wanni jenneef san. Kanaafuu buddeena birrii takkattiin buddeena 5 yoo bitatte yeroo daabboo saantimaa takkattiidhaan bitatta turte quufa. Ani wanni takkaan hin beela'u ilma baadiyyaati hin beeka akka gara yeroo baradheeru amma deebe jireenya durii ijoollummaa sanitti deebe daabboo takkatti nyaachaa mormuu itti eegale. Bakka gaarii na ramadda immoo hin ta'u jedhe hin deemtu sin ramannu naan jedha. Erga na ramanne dhiisuun narra jiraata jedhee murteesse. Mindaa yoo naa kennan jedhe fi mindaa ji'a onkololeessaa 87 natti fakkaata 89 natti fakkaata. Qarshii 18 naaf kennan. 18 naaf kennan. Qarshii 18. Hin deemne uduu akkasiin na dhukkubee as jiru uduu mana yaalaa iyyuu ragaa qabu hin hojjanne jedhanii na dhooggatan narraa muran. Si adabumaaf yaa already. Mindaan kee meeqa ture yeroo sana? 305. Gara 270 immoo 80 dhugaa akka dirqama murataniin alatti jechuudha. 18 qarshii birrii 18 fudhadhe siin eessa dodolaa iyyuu nan geessitu tiraanspoortii sanuu turtee argatan jiru waan ta'eef. Kanaaf hiriyaa qaba ture ijoollee waliin baran inni gaafa san leenjuuf achi keessa jira kaadhimamaadha isatti hime akkasitti jedha ani amma asi beeka kana dhiisuuf deemaa jira kanaafuu akkasuma jennaan itti hime baay'ee gadde kanaaf dhaqee dodola dhaqee garbuu qamadii isaa maatii isaa jechuudha qarshii 187tti gurguradhee isima fudhadhee gara Finfinnee deemu warra kiyyatti illee deemu. Egaa daawwattoota keenya kutaan tokkoffaa imala jireenyaa Gammadaa Nuuree Firoo kana fakkaata. Gammadaan baadiyyaa Oromiyaatii ka'ee hamma Finfinnee gahutti imala jireenyaa isaa nutti himeera. Finfinnee keessattuu maal hojjete? Maaltu isa qunname? Gara biyya alaa hoo haala kamiin dhufe? Biyya alaa kanatti immoo haala kamiin jiraataa jira? Sagantaan keenya kutaa itti aanu keessatti gaaffilee kanneenii fi kan kana fakkaatan akka nu deebisu Gammadaa Nuuree Firoo wajjin turtii taasifna. Hagasittuu hagan waan nu hordoftaniif baay'ee isin galateeffannaa turtii gaarii. Thank you.